Kunoo haala kanaa itti dhiqachuu deemaa jechuudha. Dhaammata bishaan hedduu. Haay. Haay. Bishaan akka dhaammatu na garre. Kun hundi bishaan irraa. Asiinis bishaanuma. Asiinis bishaanuma. Iddoo isinii waraabuun isin jarraan kana hunduu akkatti iddoo bishaan Taphachaa, taphachaa, koflaatti jirraa jechuudha. Kottu ammallee nu wajjin koflaa taphadhaa isinii jenna. Kunoo bishaan yoom keessa ciise xaliilummaan kun na fuudhuu kan biyyooti biqiltu jira. Guddaa jechuudha. Laal. Naan kute na qabaa. Haala kanaan dhiqannee bashannannee xiqqoo qaama qalbii illee kaatini jira bashannansiifnee. Viidiyoo tan ammaas akkuma dhufteen laal like subscribe maal share illee yoo raabte itti godhii dhageesse obboleessa kiyya iskiinumaa takka siin gootu. Akkanaati kunoo kootu dhiqadhu nu wajjin bashannanii akkasumatti kaatilaan. Gammachuun bilaashii gammadii jetti dhageesse. Kaamiguu aywa taalu qasilmaana. Taali yaa Abdu. Taal taal. ها؟ ايه ما في كسر انا نفر لو موجود، ايوه ما في موجود نفر. ايه انا بيسوي ايه والله أخذ لنا نفيكم من عمل، يعني نفيكم عمل ما فيش أبدا لنا نشتي السرعة تعالوا قسله يلا الركض يا هنا خميس دبر كل مال عربة جانين عربة جانين ليش من جانا جان وان تاون لو بلا YouTube channel kana warreen haaraa isin laal hin jiraan subscribe godhuu hin dagatina. Kan viidiyoo kana erga daawwattaniin booda like duubaan irraa hin hambisinaa jechuun waan isarraa eegamu godhaa. Dhageessanii. Qaamatti viidiyoo kanatti akka bashannantan akkuma isaan bashannanee gammadanii yoo hoo gammadanii hoo jiraattan akka ajaa'iba gammadanii jegaa nafteen qabu laakkuun oolan. Takka gammachuu jechuudha namni akka ni jiraanne addunyaa iddoo gammachuun faayidaan qabdu wanti kun gahaa.